gore dhugaa jirtu siif hima. Maaltu gaafallii fi miciyoo takka ni yaadettan. Miciyoo gabaabduu uffata kiyya uffata qabsoon dhufu uffata wammin hundatti godhe akka itti na jala sisiitu takka. Ta jaaladhe Oromoo xiyya akkam jee isin hundi na gammaddan takka dhugaan hima. Namni jedhama jaallate akkam. Maaltu iyyuu na huqqise rifadhee torban maraachuudhaan qe'e harkitanna fakkaata torban dabre kudha shanan dabrete dura. Yaannummaan kiyya usibsibnatte. Miciyoon isin agartan sun warra barootaati. Ol bahee lallabeessan dhugaan isiniif miciyoo sana qe'itti jala siqe. Na jala maxxantee walloo yettee walloo galuun qabettee keeshaalee sun hudduu dhahamti. Qaama saalaa fuulduraa itti fayyadamnaan duuba na godhi jette. A'uuzu billa rifadhe naasuu guyyaa sanii ol ka'uun dadhabe. Coranna irraa dhume dhugaan isiniif hima. Bareedde fi miti jaalalatti hojii dabarsee fi miti. Nama qaama baangaaliin. Nadhoo balleessite nadhoo miciyoon bareedduu lata kanatti agartee nooju uffata wayimmanni haayyattee. Uffata wayimmanni haayyattee. Maashaallaa ijaartii nagaan harkadha jedhee gammadee anu isin wajja kanatti isin dhiyeente baddu suni duwida duuba waraannamti. Asin dhiiganna jira asin fayyadame yette achumarra fadde ba'u. Maali dhugaa dubbachuun kanu? Dhugaa maaliif hadhooyti isinitti? Maaliif isinitti hadhooyti? Nadhoon bareeda bareedni muudaan dhabetti Oromoon hin tallisu wayita afaan isii ilaaltu sabboontu. Waytaliif irras baatiin hojjetee sun sabboontu dheedduun.